Naga naga kamjirtan hordoftota naga tubi bagadi bitani gara channeli Kenya naga dan duftan harale barums afaan Ingilifa afaan oromotin isinif kabadde dufinjire chura channelin kuni kayon isa worota barums afaan Ingilifa barachu barbadani worota jalqaba kasani jechura isani fi jechura kanafiyu barachu barbadan afaan Ingilifa kesan guddisu barbadan channeli kan wolinta okesan ranfatina jechura wanti sinira egamu wanta Toko kofa inni de subscribe gotani video kenya like gochuda kan inni bramo yade qabdan comment irratti nuuf barreessu dajechuda amma gara video kenya dabarra video kenya irratti baaye jechota sadiida kesattu jal qabdo tawyotatan baaye singargatti jechuda okay amma malida jechota kofarra kane amma yero baaye wonta tokko e gafitne boda mal wonta jennu dajechuda amma kan sinif qabadde wonta tokko e gafitani boda afaan ingiliffaa irratti maal jechuu akka dandeessa fakkeenyaaf that is it maalidha yoo wanta tokko fixxe kan jettudha jechuudha wanta tokko fixxe kan jettu amma fakkeenyaaf asirratti een maal jedhee is there more to do wanti biraa kan hojjetamu jira kanafi jira jedhee jechuudha wanti biraa hafi kan hojjetamu jira jedhe biin immoo maal jedhee no that is it lakki kanuma jechuudha That is it, jechun, kanuma jechun. Kanuma jechun. Used when something finished. Okay? That is it, kanjedu jechun. Kanuma jechun. Kanab, majere, is there more to do? No, that is it. Jede jechun. Kana, kanati kabat dai. Baye gababula, video na rai. Kaniti antumo, my bad. Amma malida, buntatu kubarris, balisi tani jechun, balisan kisanotai. Oh my bad jechu dandeessan jechu balleessaan kooti akka dhiifama attillee fayyadamuu ni dandeessa wanta kana dhiifama akka jechuttillee ta'uu danda'a jechuudha my bad yoo jettan balleessaan kooti yookaan natu balleessa yoo jettan jechuudha akkasitti laaluu dandeessan fakkeenyaaf I forgot your book my bad kitaaba keen irraanfadhe balleessaan kiyya yookaan ammoo dhiifama akka jechuttillee fayyadamuu ni dandeessa my bad yoo jettan akka dhiifama attillee ta'uu ni danda'a jechuudha I forgot your book. My bad. Jechu dande sani jechu. Okay. Inni umamu sadi kofani sini kabadde akasirana tatimba yenne. Wait. Egg. You can egg. Wait. Jerami. Wait. Okay. Wait. I am not ready yet. Kun fakkenya ulal. Wait. I'm not ready yet. Wait, I am not ready yet. Yerofin kop ofne na egi jechu. Wait, jechu nam asrat akalaltan kanam barban egi jechu. Wait, egi jechu. Kanuma sadi ba'i na inkabru jechu da. Wait jechu nam akumalaltan egi jechu da. Inni baramo, my bad. Yojet balisan koti yokanamo natu balise jechu da. That is it. Yojet tanamo malida kanuma jechu. Ega video kenya ratile kanuma akarra fayyadamtan abdiin qaba yaada qabdan ammoo nuuf barreessuu ni raanfatina ammaaf bakkuma jirtanitti nagaan fayyaan isin oliin haa ta'u.